mee hospitaala gargaarsa hospitaala meeqaan si gargaara je'eeti waadaa seeneef mee naa himaame way maarreedha pirezidaantii hindi dhufee kunoo abiyyi wajji footoo fee maal jee biqiltuu bishaan obaase okay mee maalirra walii galan mee naa himu mee maal isaayyaas gaafa dhufee amartiitti kaayyatu san mee isaayyaasi maalirra walii galan ammaas maalirra wal didan mee naa himime hin jirtu makiinaa keessa kaayyatee namaan deddeemaa jechuudha Itoophiyaan bakka isu isa wajji haasooyinaan Itoophiyaanis isa wajji wallollaan Itoophiyaa wajji walloltee laal waan akkanaa qushaasha yaaduun dandeenye ta kutaa torba ceete jeessa jaawa kutaa torba barumsiisa baqatee kanaatu biyya san bulchaa jechuudha sigale mee laala buleeyyan kii mee gattaa alaalaame haya namichi kunichi dhaqe simatame silaa hindiin biyya gartee barumsa qabdu biyya dooktaroonni itti oomishamu biyya gartee seektara fayyaa kana sirri gargaaruu dandeessu sigale mee silaa buufata fayyaa geessee daawwachiisee rakkina gartee biyyattiin keessa jirtu rakkina fayyaadhaan uummanni ambulaansii faanu gargaaraa karallee hin qabnu mee helikooftara faa ka emerjensii faanu gargaaraa sigale namni biyyaa yaadu namni gartee sammuu qabu mootiin sammuu qabu waan akkanaatti bararra kunu hangana nu gargaaranii bar dooktaroota hangana isinii leenjifna nuun jedhanii bar buufata fayyaa hangana isinii ijaarra nuun jedhanii bar buufata fayyaa hanganatti meeshaa gartee hanqinni meeshaa bakka jirutti meeshaa isiniif hinna jedhaniiti nu waadaa seenanii walii mallatteessan azaggabu aljii afaan amaaraa hundaan gabaafama sila kun tokko hin jiru sigale kun tokko hin jiru pirezidaantii hindiitii wajji footoo kee way maalii wajji footoo kee sigale waan akkanaa tana harkatee jechuu qaallichi waan akkanaa tana harkatee jechuu maaliif wallaala wooma namichi laaleetuma namichi nama barate namichi hindi hay qaallichi yoom na wajji haasa'u akka biyyatti yoom sananni tokko dhufee akka Itoophiyaa fi Hindii walii mallatteesse amma isin oggee Ameerikaan biyya takka dhufe alaabaa Ameerikaa tana as dhaabanii alaabaa biyya sanii as dhaabanii namoo alaabaa fi jala dhaabbatee ibsa kennaa alaabaa fi jala taa'atee mallatteessee warra raafuudhu jira waan Ameerikaan mallatteessitees Itoophiyaan fudhatte waan Itoophiyaan mallatteessite Ameerikaan fudhatte sigale biyya namni waa beeku bulchu akkasi wanni inni irra mari inni footoo wajji ka'ee miila diriirfate bakka mari'atan Facebook irratti hincee laayikii fi sheerii lakkaa'uudha sigale laayikii fi sheerii lakkaa'uu fi Facebook irratti hincee waan akkanaa biyya bulchu jira talkaashaa ma'anaan qabne bakka irraa qabatan bakka irraa dhiisan hin qabne biyya bulchu jira soo ummanni keenya kana harka kufee jechuudha sigale ummanni keenya kana harka kufee jechuudha ummata keenya baraaruu yeroon isaa ammaa jechuudha yeroo ummataa qabsaa'uun barbaachisu yoom caalaa dur caalaa ammaa jechuudha maal akka nu ussisiise maal akka afaan nu qabe maal akka nu hagooge naagalaan jiru jechuudha amma Eertiraa fi inni maalirra wal dhabanii Isaayyaasii fi inni maalirra walii galanii mee waraqaan takka as baatu mee waraqaan takka as baatu mee namichi hindii kadhaqe kun namni gartee guddaan biyya bulchu tokko akkanuma akka biyya namaa dhaqee paarlama irra geessitee naasooysiiftu mee maal fidee dhufe sigale mee maal fidee dhufe hin jiru jechuudha footuma isaa wajji ka'uu fi ministeerota hangas qabu baadhatee xayyaara pirezidaantii biyyattii kaafatee Itoophiyaa bu'e maaliif inni wayii gartee nama waa beeku see wayii wajji mari'achuu dhaqee jechuudha qaallichi footoo wajji ka'e hoteela jaare kanarraa hin ce'e sigale koriidarii kararraa shiishaa san billichii san garsiise hay hanganuma gaafun okaayyoon keenya hoggeejju hayboo maali maal taatee ni maraatte boo angalaante maraataa wajji maraadhu sigale
qaallichi sa'a 17 qofa achi keessa taa'eeti ka'ee kutee obboleeyyan waan akkanaa biyya bulchu jira inni bakka footoo wajji kaanaan kaayyoon isaa sana fixate bakka Itoophiyaan gammadde Itoophiyaan badhaate footoo wajji kaanaan Itoophiyaan gammadde Itoophiyaan badhaate inni Facebook irratti hin ciyaa faarsee bulaan si galee Waikuno oso mortu inora abbanor malore me malore sigel me wan kana hore nunjiga inora abbanor me gargarsa kana arkate nunjiga me diplomasi kana sirrifate nunjiga hindi vivu Trump qiyama khaye mesha asir gattanna khafala ji asikke isa da ujiru sigel he me nu hime khame hinjiru jechu ummanni keenya dammaqaa laal ummanni miidiyaa dhageeffachuu qabu miidiyaan hedduu sammuu nama qara ummanni keenya miidiyaa dhageeffachuu qaba jechuudha mootummaa jechuun ummata jechuudha ummanni keenya didu qabdan sigal ummanni keenya didu qabdan waan nama gartee didaajee isin gorsee hidhamu kana gartee ummata kana gartee jabeeffachuu qabdan nama sagalee isinii ta'u sigal jabeeffachuu qabdan yoo nama sagalee isinii ta'uun jabeeffanne namni hundi qalbiin cabaa dhufti if duuba deebi'aa dhufa namni kun ilma namaati namni kun ilma namaati goggee hayyoota kana faarsee bulaan akkatti isin keessa yaa xiqqeessu nagaa wajji kofaltanii wajji taphattanii bira tattaa'uun isin irra hin jiru jechuudha waan dandeessan godhuu qabdanii jechuudha sigalee ummanni kee saniifu wanni isinitti iyyinu wanni isinii waywaanu diiyaaspooraa lafaa ka'a itti aansuudha ummanni keenya rakkoo kana hin je'amne keessa galee Oromoon waan takkaa isin mudate gartee namicha kufinsa ka'insa seeru ummanni beelaan dhumu jira naasi beeleysee jaa kasibeleysu sirna ummanni tokko yoo roobni roobin caama kanaa dhufuu ta'a jee kagartee ummataaf nyaata gartee yeroo hatattamaa qopheessuu qabu mootummaadha yoo ifiin dandeenye kagartee ollaa gargaarsifachuu qabu yoo ollaan isaan dandeenye ka addunyatti iyyachuu qabu mootummaadha jechuudha ekonomii sarra dhaabbatee kagartee arra ummanni waan nyaatu rukkatee jee ummataaf yaadda'uu qabu mootummaadha jechuudha waan silaa mootummaa jettee waajjira tetteessu tanaa jechuudha tunifiifuu ummanni akka xaragamuu barbaadde imaammanni abiyyi Oromoo hiyyoomsuudha Oromoo beeleysuudha maaliif namni beelee waa'ee liqimsaa malee waa'ee gartee mootummaan kun maaliin nuun jiraa quban qabu yaa rabbi boru maaliin nyaadha yaa rabbi hiraata nyaadhee faxara maaliin nyaadha kana yaada malee sigal wanni inni yaadu takka hin jirtu jee imaammata Oromoo hiyyoomsuu bar nama walgahirra taa'ee sigal nama walgahirra taa'ee Oromoon quufteeti wayyaanet fincilte nama jee barabii sigal akka ummanni kun nyaatee dhugee ilmaan isaanii barsiifachuu hin dandeenye mogolee dhawaa nama jee kallattii kaayee bar sigal kallattii kaayee bar arra ummanni keenya jaalatee tikka taasif fakkaate ummanni gartee yoo hiraata nyaate faxara if shawwadee jiraachuu jira yoo faxara nyaate hiraata gartee if shawwadee jiraachuu jira Oromoon bar nagaa dhabdee arra maraachuu jirti bar yaa rabbi biyya tana keessatti maaliif nu uumte ilmi dhalate maaliif hin dhaladhe ka ulfaa'e maaliif hin ulfaa'e jechuu jira bar sigal hay namni jiraachuu dadhabee maraatu jira kaadireen gartee ularra dhaabbattee mo dukkaana kana qoshoroon 2 fi 3 keessa jirtu kan 300 gibira as kennisiin jetti qoshoroon lameen tunuu bar osoo amata 10 wali dhaabbattee gurguramtee 300 isaan tara takkasirraa fuudhan kanan geessu hoggi ati 300 kana barbaaddee fidde buusii milishaa as kenniyetti hoggi ati tana barbaaddee fidde inshuraansii fidu siin jetti
Hoggee ati si dhukkubde namni si haafu hin jiru beekama. Ummanni gartee qiyaamaa keessa jira jechuudha. Amma maal jechuu eegala? Gaara loon dheechifattanirraa gibiraadha. Gaara loon dheechifattanirraa gibiraadha. Gaarri kun keessanii gibiraadha. Booda maaltu dhufa? Samii tanarraa roobni gad dhufa. Samii tanarraa kallattii teessaniin gibiraa jechuun dhufuu ta'a. Ummanni keenya yoo ka'ee amma if hin dhaqqabe. Yoo ka'ee lakkii nu gaha yoo hin jenne. Yoo dammaqee dhagee wal dhageessisee nu gaha hin jenne ummanni keenya cinqii tana caaltuutti adeemu jira. Dhumaatii tana caaltuutti adeemu jira. Nuti waan garurraa sitti iyyuu jirra. Nuti waan garurraa sitti dubbachuu jirra. Amma wanni siin qabaa jiran abiyyi gartee warra caasaa quban qabu. Abiyyi hattuun tun humna godhattee aangorraa kaasuu hin danda'u. Minaamin siin jaan. Abiyyi Jaawar Mahammad kakkasi jaalatamu fuudhee hidhe aangoo isaatiif sodaannaan. Abiyyi Taayyee Danda'aa paartii tana gad dhaabe hidhe. Abiyyi Lammaa Magarsaa ka isa fide hidhe. Biyyarra ari sodaata akka malee Shimallis fa'aa sodaatee caasaa sodaatee warra gartee sijjeessu kana sirraa qulqulleessu sodaaf dhiise ni taheefii dhiisee jechuudha. Ummanni keenya hin shawwadamina. Taheefii dhiise. Silaa osoo sodaa ummataatiif ummata rarrakkaasan jee kabajaa kan ummataa qabaatu taate Jaawar faani dhuu jechuudha. Hacaaluu faan ajjeesu jechuudha. Warra firraa sodaatu, warra kursiisarraa sodaatu firraa malatti godhee jechuudha. Sigalee warra gartee kursiisarraa sodaanne jaankii ummatatti gadhiiseeti sigalee wadallootiin tun quuftee ummataan rondii dhaabbadhaa jettee ifi dubraa wajji bashannanti jechuudha hoteela keessatti.